dhukkubsadheen dhufe eenyutu na yaala? Anumatu si yaala. Ana tasuma dubartiin na yaaltu? Maal jechuudha? Anis akkuma nama tokkoo ji'a sagalitti dhaladhe. Dhaladhee addunyaa kanatti makamee jiraachuun eegale. Ergani gara dachee kanaa dhufee mirga uumaa ganamaa rabbi naaf kenne sanas sarbamee namaa gadi ta'e. Haalli jireenya koos baay'ee jibbisiisaa fokkisaa. Gaheen hojii kootis yeroo mara gola keessa ta'us garuummoo isaa ol hojjechuu akka hin danda'uttan amana ture. Eeyyee dhugaadha! Addunyaan kun addunyaa buburreedha kan hin jedheefis kanaaf akkuma bifti keenya garaa gara ta'e ilaalchiif yaanni nu keessa jirus adda adda. Maal gochootu jira? Baraafi furguggee gad jedhanii dabarsu. Dhugaadha isin hin dogoggorre. Otoon beekaa ta'uu jiru wallaalaa nagootanii ati dubartiidha. Faayidaa hin qabdu. Yoo barattes immoo eessayyuu hin geessu. Mirgi dubartii gooroo duubatti ka'e. Taa'e. Naan jettanii na tuffattanii namaa gadi na gootanii. Faayidaa hin qabdu. Ati akkasidha. Yeroo itti naan jettanii namaa gadi na gochaa turtan san. Eeyyeen. Yeroon gola namaa keessa gugguufee halkanii fi guyyaa. Yeroo itti bu'ee watu waate. Yaa wayyoo wayyoo yaa uumaa koo gidiraa biyya lafaa amma kanaaf na uumte jedhee yeroo ittan suuqa taa'ee boosan jecha jibbisiisaa cigaassaa gurra namaaf dhaga'uuf kan namatti hin tolle. Akkanuma ol jedhee hin deemneef mogolee na buustan. Ani garuu rakkina bu'aa bahii ilaalcha gadaantummaa sanas tuffadhe. Sabbata koo hidhadhee mudhii koo jabeeffadhee dubartiin eenyu akka isheen taate hundaa ol akka isheen hojjechuu dandeessu kunoo anis sitti agarsiise. Dubartii jechuun dhageeffadhe dubartii jechuun haadha keeti. Gartokkoo qaama kee ishee harma si hoosiste kan si baatte lapheetti. Dubartii jechuun haadha siqqeeti. Waraana kan dhaabsistu nagaa kan buustu dubartiin haadha manaa keeti. Ishee tammattee bultu ishee jaalala si soortu kan jaalala si tooftu dubartii jechuun fakkii dacheeti. Hundumaa kan dandeessu rakkoo biyya yaaddessitu isaan biratti dhufu. Dubartiin intala keeti. Isheeti jilba kee irratti baattu. Ishee bor nama taate maqaa keetti waamantu dubartiin hundumaa kan dandeessudha. Dhugaadha. Dubartiin obboleettii keeti. Gaddaa fi gammachuu kan si bukkee dhaabbattu hundaa kee kan siif dhoksitu dubartiin jechuun waan hundadha. Dubartiin nan yaaltu ishee mati jette sanatu har'a garuu si yaaltee dhibee kee sanaaf furmaata siif taate. Sheemadha. Gamoo lammaffaa lakkoofsa 3 deema. Nan balleesse dhiifama naaf godhi obboleettii koo. Baga nagaan nuftee. Baga nagaan na eegi. Gaariidha. Akkamittiin bareechuu danda'ama sitti fakkaate kana? Odumuur, yaalaa, laphee, dhiibbaa dhiigaasaa, maaliisaa, deebitee as barreessitee, achi jettee, as gootee. Laboratoorii fi akkas iskaan gochaa kana kan oduu aktiingii ta'a kun. Gootee dhumarratti kunuuti deemu. Osoo akkas ittiin taphatte ta'ee moo aktiingii ta'a. Amma calaqqisiisummaa haasaa ta'ee moo isteetik vaaliyuun isaa gadi bu'aadha. Ani yaadatii kennu kanuma kana fe'e. Tarki baga nagaan dhufte. Baga nagaan na eegde. Yaanni ani qabu. Akka qabiyyeetti yaanni ati kaaftee cimaadha. Garuummoo kana caala waan ifamuu danda'u. Ciminan qabu. Ergaansaa walumaa raaftee irra keessa. Kana caala silaa oduu cimaa ta'ee si taphachiisa. Kan biraayi
ijji ke hammite gaarida audience yoji no kan mirake yo kan erga ke dabarsu daf alitte deemtu garummo sagle ke ratti mo hanqin ninjira sagalen ke sirritto limbo inyes range satko gababada kana kana sirresi ጨራጋሪ አንሲያ ዳዳንቀው ጨራጋሪ